እንደዚህ አይነት ክፉ ቤታችሁ ውስጥ ካለ ተጠንቀቁ። እህታችን ይህ ሁሉ እባብ ነው ቤቷ ውስጥ ያለውና ነክሷታልም፣ ተጠንቀቁ። እኔ ግን በበኩሌ ወደ ሀገርሽ ግቢ የትኬት እንኳን የለሽ ትኬት እችልሻለሁ ብያታለሁ። ምክንያቱም ባልቷታል። ወርዴ በቃ የማይገባበት ቦታ የለም ብላለች። ፍሪጅ ይገባል የማይሄድበት ቦታ የለም አለችና ከአንድም ብዙ ነው ያለው ይመስለኛል። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ቤት የምትሰሩ ልጅ ጥንቃቄ አድርጉ። የቲክቶክ ስሟን ሜንሽን አደርግላችኋለሁ ከስር ማለት ነው። አደራ ኬሰን ijoolleen mana jawween jiru yookiin bofti jiru hojjettanii of eeggannoo guddaa godha. Akkuma suuraa irratti argaa jirtan obboleettii keenya kana kaa hin ciniine jechuudha. Waan ta'e kun hin ciniine miidhaa guddaa irraan gahee jira jechuudha. Innaa of eeggannoo guddaa godha jechuudha. Maaliif yeroo baay'ee ijoolleen keenya sababa kanaan miidhamaa jirti jechuudha hin jira. Wantoonni akkanaa kun baay'eetu jira jechuudha mana madaamee keessatti. Of eeggannoo guddaa godhaa waaqayyo isin haa eegu. Mana sanii qayyaradhaa yookiin biyya galaa malee mana akkasii keessan hin jitinaa jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota koo nagaa keessanii ani nagaa kootii galata waaqayyo isinillee baga nagaa taatan baga jiraattan isin jecha. Egaa hordoftoota kiyya kaa'e akkuma viidiyoo jalqaba obboleettiin keenya isinii himtetti ijoolleen mana madaamii keessa hojjettan wanta akkanaa raammuun kun mana jiraate taanan adaraa keessan hin hojjetina adaraa keessan jechuudha. Kilaasii hundumarraa hin deeman jechuudha. Kilaasii hunda keessaa hin deema jechuudha. Akka barbaadatti deema algaa bakka barbaade dhaqa jechuudha. Kanaaf of eeggannoo guddaa godhaa warri mana san kasii keessa hojjettan. Fakkeenya mucayyoon takka yeroo darbeeyyuu waan akkasii kana laayivii irratti himattee jirti jechuudha. Mana sanii baateerti mucayyoo sun jechuudha. Jawwee lamatu mana keessa jira jechuudha. Kanaaf of eeggannoo godhaa waaqayyo isin haa eegu. Miidhaa isinirraan gahuu danda'a. Waaqayyoon isin haa eegu. Isaan maajikiidhaaf manatti tursiifachuu danda'u. Warri akkanaa kun jedhan maajikiitti godhatu jedhan isaanis. Kanaaf adaraa keessan of eeggadhaa waaqayyoon isin haa eegu. Hunduma keenya nu haa eegu isiniin jedha. Isiniin galee kanaaf of eeggannoo hanga danda'ametti of eeggadhaa. Mana sanii ba'uu yaala. Bakka yoo isin wanta akkasii mana keessa kan jiraatu ta'e mana sanii abadan yookiin biyya galii Itoophiyaa galii yookiin immoo mana san qayyaradhu malee mana san keessa hin taa'in jechuudha. Maaliif gaarii moti ofii keetiifuu hin raftu jechuudha. Ofuma keetiifuu osoo si tuquyyuu baate hin raftu jechuudha. Maaliif waan kana agartee midhaanis hin nyaattu raftulleedha jechuudha. Isin galtee kanaaf of eeggannoo guddaa godhaa. Manoota baay'ee jira wanta akkanaa kuni fakkeenya ala keessallee hin jira. Ijoollee fakkeenyaaf badhoo hojjetan yookiin immoo horfallee hojjetan keessallee sirriitti baay'inaan jira jechuudha. Kun immoo kan manatti galfatan kuni warroota akka dhagayetti warra maajikii godhate yookiin immoo maajikii hin beektan jedhee yaada ka sabsibeedhamaa miti maajikiin kun faan wannooti. Inna warra akkasii irratti hojjetan jedhan bakka hin tuqulleedha isaan jedhan. Ol baheetti maramee ta'a jedhan isaa irratti. Isinii galee wanta akkanaa kun yeroo baay'ee hin deddeebi'a. Ijoollee biyya Arabaa keessa hin jira sirriitti wanti kun jechuudha. Mana hundaa osoo hin taane mana tokkotti jira manni warroota maajikii godhataniitu mana akkasii kana keessa jira jechuudha. Kanaaf immoo of eeggannoo guddaa gochuu qabdanii waaqayyoon nu haa tiksu inni nu haa tiksu inni nagaan nu baase nagaan nu haa galchu. Dhugaa rabbi nagaan galuutu caala waan hunduma isaatu jechuudha. Akkuma argaa jirtan obboleettiin keenya baay'ee miidhamteerti. Obboleettii suuraa irratti agartan kun akkasuma teempireerii isinii godha jechuudha. Obboleettii kana hedduutu akka miidhamteerti sababa isaatiin jechuudha. Hin ciniinee afaan keessa ciniinee jechuudha. Akkuma argaa jirtan baay'ee godda'ee jira jechuudha. Kanaaf adaraa keessan of eeggadhaa waaqayyoon nu haa eegu waaqayyoon nu haa tiksu. Dhugaa baay'ee ulfaataa jechuudha jireenyi biyya ormaa kuni. Of eeggadhaa haga danda'ametti hanga isinii danda'ametti of eeggannoo guddaa godhaa waaqayyo isin haa eegu isiniin jechuu barbaada. Akkasuma viidicha kana ijoollee akka mana madaamii jirtu hundumaafuu sheerii naa godhaa fi keessattuu ijoollee wanta akkanaa mana keessan keessa jiru akkasuma immoo gibbii keessan keessattillee kan alattillee waan akkasii kana hojjetan baay'eetu jira jechuudha. Isinii galee waan akkanaa kun baay'eetu jira. Kanaaf waan akkanaa kana warri qabdanii hin hojjetin dafaatii mana sanii baha. Dafuma mana sanii baha bakka. Lubbuu teeti baraare abboo lubbuu tee baraarsifadhu achuma keessaa gadi bahe. Bakka wanna fisitti hafu mana sanii hin hojjetinaa jechuudha. Bakka Itoophiyaa galaa malee mana sanii hin hojjetinaa. Dhugaa waaqaa isin jedha. Fayyaa ofii caalee gonkumaa hin jiru addunyaa kanarra waan ta'eef. Maaliif amma si tuquus baatu bara hirriibnuu nama hin qabu. Dhugaa rabbi hirriibnuu nama hin qabu. Akkamitti rafta haadha koo akkamitti rafta? Dhugaa rabbi akkamitti rafu kan? Si qaayinuu si agarsiisa ol kaatu gabbaatu inni yoo islaa shirrisa.
Amma mana keessa sirrisaa mana keessatti horsiifatanii tan lamaa sadii qabantu jira jechuudha. Isa qofaa miti raammoo wanti xiqqoon takkiin illee hin jirti kan irratti godhatanii jechuudha. Kanaaf adaraa keessanii of eeggadha. Biyya keenyatti immoo warra qaalluutitu waan akkanaa kana godhata. Qaalluun beektanii warra seexana gabbartu jechuudha. Qaalluu jechuudha warra seexana gabbartutu waan akkanaa kana godhata. Mana isaaniitiin dhabdoodhaan barree warra qaalluu sanillee warra qaalluu warra seexana jedhamee agarree warra dalagu jechuudha. Inni daladdii barree. Seexana shoolii godhuufti afarsiti. Innaa warroota akkasiiti Itoophiyaa keenya keessa kan jiru. Garuu warri kuwwan asirratti hojjechiifata warra maajikii kana asumatti argee warra waan akkanaa hojjetu waan kana irratti hojjetanii warra asitti irratti argee jechuudha. Garuu isin immoo of eeggannoo guddaa godhaa Waaqayyoo isin haa eeguu danda'ametti. Ijoolleen keenya keessattuu sirriitti of eeggannoo guddaa godhaa. Ijoolleen mana madaamii keenya keessa hojjettan hundi keessaniyyuu waan akkasiisu yoo kan jiraatu ta'e abadan mana sana hin hojjetin aadaa Waaqayyoodha jechuudha. Ishee akkasii isiniin jedha dhugaa rabbii baay'ee nama gaddisiisa. Ilmi namaa kan waan qabeenyuma jedhee waan baay'ee beeree keessa galaa jirtanii jireenya addunyaa tanaatiif jedhee fatanaa waan hin taane waan boru isan barbaachifne jireenya kaa keessatti dhiibbaa malee gammachuun kan hin jirretti fiiga jechuudha ilma namaa kun. Kanaaf adaraa keessan isin of eeggachuu yaalaa Waaqayyoo isin haa eegu. Waaqayyoon nu haa tiksu bakka jirrutti hunduma keenya iyyuu. Kanaaf obboleewwan keenyaaf immoo sheerii gochuun dagatina isinii galtee sheerii gochuun dagatina jechuudha. Ijoollee yoo sheerii gootaniif immoo namoonni walirraa dhagahuu danda'u walirraa barachuu dandeessu ijoolleen jechuudha. Waan kanallee jalaa bahuu dandeessu jechuudha. Kanaaf yoo wal biraa hin geechanii yookiin hiriyoota keessattuu gaafamtu akkasumatti walitti himamaa yoo deemu akkasuma viidiyochi immoo yoo sheerii warra viidiyoo ilaaluuf akkasumatti namoota bira ga'uu danda'a jechuudha sagaleen kun. Ishee akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyya adaraa keessanii aga danda'ametti of eeggannoo guddaa godhaa Waaqayyoo isin haa eegu. Inni nagaa nu baase nagaadhaan biyya keenyatti maatii keenyatti firoottan keenyatti nu haa galchu wanta baay'eedha hin ulfaata wanti kun. Kanaaf of eeggadhaa isin jechuu barbaada hordoftoota kiyya. Waaqayyoon nu haa tiksu Waaqayyoon nu haa eegu. Inni nagaa nu baase nagaadhaan nu haa galchu maatii nagaatti biyya nagaatti firoottan nagaatti Waaqayyoon nu haa galchu biyya ormaa kana keessa jechuudha. Biyya ormaa immoo biyya dukkanaati dhugaa isin jira biyya ormaa biyya dukkanaati. Maaliif beektan sitti cillima osumaati asiin ifa hedduu sitti dukkanaa jechuudha. Akka biyya keetiisetti firii taateen deemtu akka biyya keetiitti zanaafataan jettu jechuudha. Hin beektan biyya ormaa keessatti. Innaa yeroo aduuma argarretu jira. Anamma guyyaa aduu argin torban illee nan guuta. Torbas nan guuta. Torbee lamas nan guuta. Uduma aduu tana akka isheen jirtu argin jechuudha. Isin galte ilaal jireenyi biyya namaa kana qabdi gabbaatee waan argattu gabbaateen bashannantu gabbaatee qilleensa fudhattu hedduudha kan mana kanatti ukkaamamnee akkuma jaraateen jechuudha ishee. Kanaaf immoo maaltu nu barbaachisa isa kana obsa qabaachuudha. Waa hundumaayyuu obsa qabaachuudha. Isiniin jedha hordoftoota kiyya. Kanaaf Waaqayyoon obsallee nuuf haa kennu jabaadhaa Waaqayyo immoo isin haa eegu warri mana kanaa keessa jirtan dafaatii qayyaradhaa. Isiniin jechuu barbaada siqaayii nama agarsiisa waan ta'eef. Kanaaf aga isiniin danda'ametti immoo isin qayyarachuuf yaalaa isin jechuu barbaada. Birrii dhafee osoo hin taane fayyaatu caalaa wanni hunduma caalayyuu fayyaatu caalaa. Gaafa fayyaan jiraatte hojjetanii fiduu hin danda'amaa jechuudha. Kanaaf hanga danda'ametti of eeggannoo godhaa magaalatti ijoollee shamarranii of eeggannaa guddaa godhaa. Waaqayyo isin haa eegu isin jedha hordoftoota kiyya akkasuma warri mana kanaaf haarawaa taatan immoo sabskraabii gochuudhaan maamila keenya ta'ee warra ta'arsanis galatooma ulfaadhaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Hanga viidiyoo biraatti walitti deemnutti viidiyoo kanaa turtii gaarii isin jedha isin jaalladha isin kabajaa Waaqayyo isin hojjaa ta'u baay'ee.